Does not mean identicality. Islaamummaa keessatti dhiiraa fi dubartii wal qixa. Garuu wal qixxummaa jechuun wal fakkeenya jechuu miti. Haala uumamaa irratti hundaa'ee, ka'umsa uumamaa irratti hundaa'ee dhiiraa fi dubartiin garaagarummaa ni qaban. Ijaarsa xiinqaamaatiin yookiin physiologically, xiinsammuudhaan yookiin psychologically, sirna keessa qaamaatiin yookiin biologically, ijaarsa humna qaamaatiin yookiin physically garaagarummaadha qaban. Akkasumas haala uumamaa kanneen irratti hundaa'uudhaan Rabbiin olaane uumaan nu hunda uume isaan lameeniifuu qooda kopha kophaatti lafa kaa'eefii jira. Akkasuma Quraana keessa aayataa jira. Suuraa 4ffaa, suuraa Annisaa, ayata 32 irratti aayanni kana ja'a. Waan Rabbiin garii keessa walirra caalchisee kanneefi fi nawwinaa. Osoo nutiifillee nuuf taate jettanii nawwinaa jee. Kanaatu sirriidha. Kun sirrii miti faa hin jeeyinaa. Isin hin beeytan. Rabbiin ammoo waan isiniif irra gaarii ta'e ni beeka. Wanti isin anaaf gaariidha jettanii yaaddan tarii isiniif gaarii ta'uu dhabuun mala. Wanti isin naafamaadha jettanii yaaddan ammoo isiniif gaarii ta'uu danda'a. Sababaa nuzuula Quraanaa yookiin sababaa aayanni kun itti buufame yoo dubbistan, aayanni kun maaliif buufame? Sababni aayanni kun itti buufame waan dubartoonni Rasuulaa ergamaa Rabbiitti sallallahu alaihi wasallam mormii takka dhiyeessaniif. Mormiin isaaniitis nuti yoo maaliif jihaadan goone, mirgi keenya akka eeggamuu barbaanna jaaniin. Qabeenya dhaaluu yookiin dhaalmee keessatti yoo maaliif wal qixxaachuu dhabne jennaan aayanni kun buufame. Loojika waan kana duubaan jiru Rabbiin ni beeka, garuu isin hin beektan. Loojika dhimma dhaalmee anuu isiniif kanneetiin jira. Yaadigaa dubartoonni jihaada godhuu, waraana irratti hirmaachuu wayita barbaadan. Ergamaan keenya jaalatamaan sallallahu alaihi wasallam wayita Aayishaa radiyallahu anhaa nuti jihaada godhuu ni dandeenyaa jettee gaafattu, Sahih Bukaarii keessatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam irra caalaan jihaadaa dubartootaaf hajjii hanqina hin qabne godhuudha jedhanii deebisaniif. Rabbiin maaltu dubartootaaf gaariidhaa ni beeka jechuu. Akkasumas namoonni Islaamummaa fi Quraanaan faallaa jiranilleen isaanis garaagarummaa jirtu ni beekan. Garuu waan kana amanuun fadhan malee. Addunyaa warra lixaa tun, miidiyaalee warra lixaa kun cufti, warreen Islaamummatti quba isaanii laachaa jiran, miidiyaalee fi warroota biyyoota lixaa kana gaafiidhaan isaan gaafachuu fadha. Warreen Islaamummaan dubartoota cunqursitu jiru kun isaanifiifuu warreen dubartoota akkaan cunqursan keessaa warra duraati. Gaafii laaftuu sabloota kaan isaan gaafadha. Yeroo wal dorgommii ispoortiidhaa maaliif dhiiraa fi dubartoonni kopha kophatti adda baafamanii akka dorgoman taasifaman? Dorgommii Olompikii irratti hogguu wal dorgommii fiigichaa ta meetira 100 fiigan maaliif dhiiraa fi dhalaa wajjin hin fiine hoo? Maaliif? Maaliif dhiiraafis kophatti, dubartootaafis kophatti maaliif godharree? Yeroo bishaan daakiitis maaliif dhiiraa fi dhalaa kopha kophaa dorgomsiisan? Silaa waliin dorgomuu qaban ture haa. Yeroo teenisii dirreetii fi baadmeentaniitis baadmeentanii dhiiraa, baadmeentanii dubartootaa ja'aniin maaliif yoo? Wal dorgommii tanarratti waan mixed doubles jedhamutu jira. Mixed doubles jechuun dhiira takkaa fi dubartiin takka garee takka ta'anii hogguu dhiira takkaa fi dubartii takka ta garee biraatii wajjin wal dorgoman. Kana jechuun miseensa garee takkaa keessa nama tokko olaanaa fi tokko gaxaantuutu jira jechuudha. Mixed doubles ja'aniin. Maaliif dhiira lameen gama tokkoon kaayanii dubartoota lameenis gama kaaniin kaayanii waliin dorgomsiisin? Ammoo asirratti isaan gareen takka dhiira takkaa fi dhalaa takka qabdi, gareen taanis dhiira takkaa fi dhalaa takka akka qabaattu godhan. Eegoo walqixa ka jettan taate, maaliif dhiira lameen garee takka gootanii dhalaa lameenis garee takka hin godhirree? Sababni isaa warri lixaa kun dhiiraa fi dhalaan qaamaan garaagarummaa akka qaban ni beekan. Maaliif abbaa murtii ka Olompikii bira dheeyxanii, aboo isin maaliif dubartoota cunqursitan maaf hin jenneen? Maaliif dhiiraa fi dhalaa akka wajjin hin fiine dhorkitan maaf hin jenneenoo? Miidiyaan tokkolleen ka Olompikiin dogongora dalage jee isaanii morme ni jira? Wiimbildanoo mormanii jiranii? Hin mormine. Wal dorgommiin buunyaa yookiin boksiitis ni jirti. Sanoo dhiiraa fi dhalaan akka wal dorgoman maaliif hin goone? Laal, hogguu qormaataa, yeroo qorumsa kutaa 10 dhiiraa fi dhalaanis walumaan ta'anii qormaata fudhatan. Yeroo eebbifamanis dhiiraa fi dhalaan walumaan. Sababni isaa ni beekan. Waan barumsaan wal qabatu irratti dhiiraa fi dhalaan wal qixa ja'an. Garuu hogguu waan qaamaan yookiin waan humnaan dalagan taate garagara siin ja'an. Wal dorgommii bareedinaa ni beektaniimi? Wal dorgommii bareedinaa irratti dhiirtinis kopha dorgomti, dhalaanis kopha dorgomti. Isaanii waliin dorgomu harkitanii? Wal dorgommii bareedinaa ta dhiiraa fi dubartiinis waliin wal dorgoman ta arkine ni jirti? Isin harkitanii beeytanii? Maaliif? Sababninis bareedinni dubartiidhaa bareedina dhiiraatirraa garaagarummaa qaba. Kanaafuu warri lixaatis waan kana numa beekan. Garuu waan kana ifa dhugoomsanii dubbachuun fadhan. Yeroo hedduu dorgommiin tun wal fakkaatti. Yeroo takka takka ammoo waliin fakkaattu. Kanaafuu dorgommii tamirratti hirmaachuuf dandeettii qaban waan jiru irratti hundooneeti murteessina jechuudha. Asitti dhiiraa fi dubartoonni adda adda jennee, asumatti ammaas dhiiraa fi dubartiin walqixa jenna. Garuu Rabbii keenya kan uumerra eenyutu caala? Namni Rabbii nu uume caalaa waa'ee ilma namaa kana beeku Allah malee eenyutu jira? Rabbiin kitaaba isaa ka xumuraa Quraana keessatti bakka dhiiraa fi dubartiin tokkotti ta'anii fi bakka isaan itti garagara ta'anis ibsee jira. Walumaa galatti dhiiraa fi dubartoonni walqixa, garuu tokkoo miti. Kutaa takka keessa barattoota lama kan A fi B ja'amaniitu jira jennee yaadaan haa fudhannu. Qormaata irratti isaan lameenuu 80% argatan. Isaan lameenuu sadarkaa tokkoffaa bahan. Yeroo waraqaa qormaataa tana laaltu gaafiin 10tu jira. Gaafiin 10nuuf jalatti gaafii 10 10 qabdi. Yeroo waraqaa deebii qormaataa tana qorattan, barataan A gaafii 10n duraa keessaa 9 harkate, barataan B ammoo gaafii 10n duraa keessaa 7 harkate. Deebisaa gaafii duraa keessatti barataan A barataa B irra qabxii wayya qaba jechuudha. Gaafii 10n lammaffaa irratti ammoo barataan B 10 irraa 9 harkate, barataan A ammoo 10 irraa 7 harkate. Deebisaa gaafii lammaffaa irratti ammoo barataan B barataa A irra qabxii wayya qaba jechuudha. Gaafiilee hafan 80 keessatti, jechuun gaafiilee 3 irraa kaasee hanga 10 jala jiranitti, isaan lameenuu, barataan A fi B'nis, 10 irraa 8 8 harkatan. Isaan lameenuu walqixa. Cufaa yoo walitti idaane gamtatti 80% ta'a. Lameenuu walqixa. Garuu gaafii 10 duraa irratti barataa A'tu irra wayyaadha. Gaafii 10 lammaffaa irratti barataa B'tu irra wayyaadha. Gaafiilee hafte cufa keessatti ammoo isaan lameenuu walqixa. Haaluma wal fakkaatuun Islaamummaa keessattis Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka jechuudha. Bakka isaan itti walqixa ta'anitti gahee walqixa qaban, bakka itti wal fakkaatanittis gahee wal fakkaattu qabaatan jechuudha. Bakka takka takkatti dhiiraatu irra caalee argama, bakka gariitti ammoo dubartootaatu irra caalee argama. Fakkeenyaaf, haadhaa fi abbaa jaalachuu fi garaa laafuu fi keessatti, akka hadiisa Bukaarii kitaaba adabaa, kitaaba naamusaa, boqonnaa lammaffaa, lakkoofsa hadiisaa 5971 irratti, namni tokko ergamaa Rabbiitti dhufee sallallahu alaihi wasallam namni akkaan jaalachuu fi garaa laafuu fi qabu eenyu jee gaafannaan, nabiini sallallahu alaihi wasallam haadha teeti, haadha teeti, haadha teeti, san booda abbaa keeti jaaniin. Kanaafuu bakka tanatti haati takka yoo abbaa wajjin wal bira qabamte jaalalaa fi gara laafina harka sadii hin caalu ilmaan siirraa harkatti. Kanaafuu bakka tanatti amma haadhaatu irra caalee argame jechuudha. Ta'us garuu mee fakkeenyaaf yoo saamtuun, yoo hattuun takka mana kiyya seente, jaartii tiyyaa fi intala tiyyaan deemaati hattuu tanaan lola aariyaa, mirga dubartootaatittiin amanaa jee yoo seen taa'u. Rabbiin Quraana keessatti suuraa afuraffaa, suuraa Annisaa, ayata 34 irratti dhiirti jajjaboodha, dubartii irra humna qaban ja'a. Kanaafuu hattuu san lolee ari'uun dirqama kiyya. Dirqamni dabalataa kan isii gargaaruudhaan irra jira jechuudha. Dhiirti ammaaliifin ilmoo dhaluu dhabe jettee komii dhiyeessitanii jirti? San dalagaa itti fufaata dubartootaati. Dhiirti ammaaliifin daa'ima harmoosisuu dhabe jettee komii dhiyeessitees hin jirtu. Sanis dalagaa itti fufaata dubartootaati. Kanaafuu uumama sirna keessa qaama keenyaa irratti hundaa'uudhaan, uumama xiinqaama keenyaa irratti hundaa'uudhaan, uumama xiinsammuu teenyaa irratti hundaa'uudhaan Rabbiin olaane dhiiraa fi dubartootaafis qooda garaagaraa kanne jechuudha. Yeroo takka takka dhiiraatu irra caalee argama, yeroo takka takka ammoo dubartootaatu irra caalee argama. Walumaa galatti dhiiraa fi dubartiin wal qixa. Sababa kanaaf yoo mirga dubartoonni Islaamummaa keessa qaban Quraanaa fi hadiisa sahihaa irratti hundaa'uudhaan madaalte, Islaamummaa keessatti mirgi dubartootaa kabajameef ta'uu isaa hubachuu malee filannaa biraa takka illee hin qabdan. Akkasumas Islaamummaa keessatti dubartoonni eeggamoodha. Hin cunqurfamne jechuudha. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Subjugated. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.